ati eenyuun caalteeti kan inni as uffadhu yoonni sii jedhu uummata biratti kan kabajuu didde uummata booda maal godhaanii jirtaati gurbaa kan namni koo illiinaa keetiif jecha Oromoon kun fuulduratti maal naan jedha jette uummata fuulduratti yoo duddubbatti illee waan feete obbolaa keetiin jette fuulduratti kabajuu qabda. Jalqaba sa'aatii kanarraa hawwii fi qeerroo miilatti kuftee gaafachuu qabda. Min barbaachisu siifan. Qoy na dhiisa. La siifan dhiisa. Isa ne kana maalawana kana isa. Isa inni golleen barbaachisu ila inni guddaan Jara kana maktori jette waan balleessu. Ila waa takkan sinitti ma dhugaama dubbanna miti amma dogoggora mucaan kun goote dogoggora goote amma immoo kana booddee immoo jireenya barbaachisaa. Wallaaluma akkana isii godhaa jira bar wallaaluma bar. Rakkinaan qabu ila osoo inda'u qeerroon faa dhugaa obsa qabaatu baatani osoo amma kana iyyuu isaan bira teessee galgalaa ganama laayifii seentii yeroo tokko inda'u achi hin baatee moo musheen kun baachaan ture maroon viidiyoo ishee maama achi deemtee iddoo biraa jirti moo hin jiran isaan amma maatii qabuu firiidemii kennanii waaqayyo isaan eebbisu gaarii amma immoo ilaalame this not the end of the world kun dhuma addunyaa miti bakka namni tokko seexaa godhateennan hoggabbaa ishee nyaatan lafaa yoo ka'e uuma jireenya ofii jijjiiru ati arra kanaa qabdee jechuudha quuftuun yoo dhuguma ilaali agarteettas giiftiin isii kennamee uummanni 9,000 dhufee miidiyaanis maal akka ta'e hunduma hubatteetta miidiyaan buddeena hin ta'u fooloo miliyoona tokko qabaadhu buddeena siin ta'u faayidaa siin qabu dhugaa rabbiin sitti hima garuu gaafati akka dhiiraatti jabaattee mudhii keedhattee umurii kanaan hojjetachuu yoo jiraate yoo hojjette maa waan barbaade hin taane hojii hojjechuu qabda gadi baate birrii 10 maan argane 20 maan argane dalagatuu qabda. Bakka sigaa kana booddee ani ija namaa duran dhaabbadhu kana booddee nama jandaanan godhatu maadhaan eenyuun gad ta'eeti jettee onnee dhiiraa akkuma qabdu kanaan kaatee dalagatuu qabda. Kana booddee qeerroon si komatu illee hin qabu. Namni miidiyaarra jiru kulee si komatu hin qabu. Atuu nama biraaf fakkeenya ta'uu qabdaa jechuu barbaadeeti. Waan hin jiran. Ati maaliif nama biratti ajandaa ta'uu maaliif barbaachise? Ajandaa si godhataa turre immoo akkaawuntii kee namatti kennuun maal waan adda hin qabne waan toora hin qabne godhaa turte waan qeerroo fa'aa quba hin qabne maatiidha isaan akka abbaan kee amma yoo ati waa tokko taate abbaan kee si bira hin jiru bakka ati kuftee qabdeetti isuma fiigee dhufa kunoo mana isaa wajjin jiraatu akka maatii soo kanaaf maal jechuun barbaade waan gootu jireenya kee akka abbaa keenyatti isaaniin kabajjee isaanii wajjin jiraattee waan gootu hundumaa waa'ee akkaawuntii kanaallee isaan beekuu danda'u qabu turan. Okay? Ammallee taanaan it's not too late. Inte bakka ajandaa ta'ee dhaabbatuu qaba sumatti. Wanni haaraa tokko sirraa argamuu qaba. Arra kanaa qabdee irribisi qabu hin qabu galgala kanaa qabdee maal gochuun qaba jechuu qabda. Kanaan dura uummata kana mufachiisee akkamittiin uummata kanatti immoo bifa gammachuun waan ajaa'ibaan akkamitti uummata kanatti dhufa jiru yaaluu qabda. Kan immoo maal oopshiinsi bira jira. Yoo mana arabaa seenuu ta'e dhaqiitii mudhii keeradhu hojjetadhu borii qabi. Barbaadi borojii qabi. Borii qabi barbaadi. Ji'a tokko yoo sii ta'uu barbaade isa hojjechaa immoo hojii kan biraa barbaadde. Naan taane jettee kompileeniin godhe. Utuma sitti hadhooftu hojjedhuuti utuma hojjechaa jirtu immoo hojii kan biraa immoo biratti barbaadi. Gaafa dhachii immoo gaafa hojii sana immoo appiruufsi godhan isa kana gattee biraa baata. Utuma kana jettu birrii walitti qabattaa waraqaa kee hojjetattaa geemii kee illee dhuftee torbeetti guyyaa 2 ni taphattaa yookaan guyyaa 3 ni taphattaa waan asirraa argattu manii gadi ijoollee hojii kennite puusii godhan hin hojjettaa piroomooshinii garaagaraa illee hojjedhu. Atamma caarraa baay'ee qabda akkaawuntii guddaa qabda piroomooshinii hojjetuu dandeessa. There is a lot of things to do. An dhugaa rabbii osoo ta'e deeqaa tokko hojii namaa kana duran ta'u daqiiqaa takkaaf nan du'e so akkasitti itti yaadi bakka irratti hojjedhu ammaa qabi. Amma namni martuu wanni ittiin amma maakeeni nama haati abbaan jaarsi wanni marti arrabsamaa ture simmoo fattee waliin laatee jechuu barbaade sitti laallata namni sitti mukata maaliif ati bakka hageettu namni martuu ka sappoorti si godhu. Malee wanni sirraa argatan jiru amma maakee bira hodhayte fooloorsii olu qabdi wanni sirraa barbaaddu jiru fooloorsiin kee gaafa iluftu 100 amma 700 wayi beekamtee argatte akka sii ta'e siin jedhaatu isiinis immoo batte namoonni waasii godhu kunniin gaarii akka taatu bakka saffaa kan taane dhaabbattu ana fakkeenyaa waan ati dalaytu na erganii natti na gaafatan waan ati gootan si jala taa'ee amma gaafa soora wajjin seentu uummata sitti hin kaasu waan daa'ima taate jedhee dhiisee si bira darbe jechuudha wantoota akkasii sanniin amma gandaa maqaa dhooytee har'aa lolaa turte na himan
deebitee gaafa geemiillee waan ati goote atuu yuun beekta. Natti dhuftee achi dura kuuftuun taphatiin birriin tun sii galooyti Oromoo wal loltaa dhiisennaan ana waan dubbadhu birrii qofa barbaadanaan jettee deemte sunillee misteekii goote waan kanneen irraa dhiifama gaafa dhiigee qeerroolleen ayyee qeerroollee waan isi jibbu hin jiru hojii yooma qeerroolleen simaa gaafa nabesi bira haada lagu naamusa godhadhu bilbileessa namni martuu anillee gasi aaruu namni martuu gasi dubbatu wanni ati naa gootu hin jiru Ameerikaa jirta. Bakka ati beektu ani wallagga si'aati limuuyyu jedhan yookaan warri garana jedhan beekon. Oromummaa yaa daa'imummaa kee ilaallee sappoorti goona si bira dhaabbata. Namoota hedduutti ana birrii na erganii anillee birrii kannii kiyyallee sii kenne namoonni kan himuufii miti. Ati jabaadhu ganaa guddatta lafaa ol dhufta. Namni akkuma si kaasu kana Oromoon lafaan si dhooyti. Naamusa kee eegaa yoo kolfitee taphattee waan namni sii kennu. Wallahi mucayyoo tana geemii duraan geemii siin ta'in ani inda kudhiisee rakka maatii booda reedii kenna bade man namaa kenna malee geemii Oromoon dhiise. Mana isii ijoollee faa fidee sappoortii akka godhanii mana isii keessa taa'atu. Yookiin namoota biraa maaltu fakkaata bakka biyuu minaamin noo namoonni na jala jiru jiiftaroon dhummaan kun waa babbaratee kennaafi wallahi billa saniif achi mana isii dhaqee bira taa'aa ture lallaalee jala taa'ee dogoggora misteekii ho'i sana kamammaree waa ta'u akkanuma taa'ee caqasa in gorseen addatti illee uftuu nama siif hin taane bira laayifii geemii walii ergattee bira deemtee hin arrabsamin. Amala isii waan beekuuf deemtee nama walitti hin bu'in. Waa tuttuqaa deemtaa gadi buuta. Eenyu deemi maatii fa'aa waliin taphatu. Yoo mubaarak fa'aan jedhe as. Ijoollee jalaa yoo ati waa jettee illee calliftee deemtu. Bakka biraa deemtee namni marfee yoo si waraanoti deebifta namoota hedduunis godhaa deemtu. Kanaaf itti dubbanna nuti jibbaas irraa hin qabnu. Yookiin wajjin dalagadhu haga dandeette yoo jijjiiramte amma warri kun dalagaafuu si barbaadu. Osoo ati laayee biti qote qote raayitii. Fuunee biyya galchine Dubaay ergina yoo barbaanne Kuwait ergina isiillee waan godhattu kana aarii kana tasgabbaa'ee aarii mufattu qawaa of godha jettu walii gadi utaaltu kana dhaabbii nama guddaa ta'e ati nama ismaartii yoo kanas ilaalan ana akka mataa kiyyaatti jechuun waan ati gootu na aarsa malee aruuteedha. Aruutummaa kee qabdu kanatti hin fayyadamtu. Ummati xiqqoo faarsa jechuun waan namni siimu maraa dhugaa seetu. Namni dhufee si shawwaduu akka danda'ullee hin beeka jechuudha. Nama maraan amanta deemtee namoota ala keessa deddeemanillee amantee waan kee fuutee kennitu. Namallee amanuu hin qabdu. Namoota amanuu qabdu qeerrootti amanuu qabda. Isa bira jiraatu. Namoota itti kalootti amanuu qabdu. Tookii keellee namatti hojii kennitu warroota si kalaamatti amanuu nama gaafatuu dandeessu. Maatii gaafatuu dandeessu. Ana bira yoo jiraate ana gaalladhu as gabbaa'e wantoota balleessate kan nama fakkeenyaaf si arrabsaa turan ani hin dubbadhu hin kaatu gaafa callee jirtu jechuudha. Wanti sun dogoggora guddaa. Annamee maalillee aare muufadhee ture maakiin muufattee turte adillee muufii qabda maakiin muufattee turte. Amma mee malaallee tana haala loreeffa firaa torba gara galchan jette Oromoo. Kanaaf akkasitti haa xumurre jechuu barbaade. Yaa akkasii qeerroo atillee jabaadhu dadhabbii kee Waaqayyo sii kaffalaa. Yaa mucaan immoo already maatii taataniittu. Ati yoo ammoo osoo isheen kaatee si biraa deemtee waa tokko taate garaan keessa hin danda'u. Dhugaan sitti mana. Si maanuu si qochaa. Ani Marcos, wannan man an gaba ta yi